ዝም ብለሽ አንድ አልገባኝም። ድዋ ምናምን ታደርጉ ነው? ምን አንቺ ኦሮምኛ ድዋ እያደረጉልኝ። አዎ እንደዛ ነው መሰለኝ። እኔ ትንሽ እንትን ይሲበኛል እኮ አምን እያልኩ ነው በኮመንት ውዴ። አምን ብያለሁ ኮመንት ገብቶኛል ትንሽ ኢንሻአላህ እማራለሁ ኢንሻአላህ በድንላ ባላ ፍቃድ ደስ ይለኛል በማር ባቅ። እኔ ላንቺ ስልጥኛ አስተምርሻለሁ፣ አንቺ አማርኛ ታስተምርኛለሽ። እሺ ኢንሻአላህ። ዋንቃ እኮ ችግር የለውም ማማዬ ብትለማመጂ የቲም ቦታ እኮ ማንገት ታልፍበታለሽ። እኔ አሁን የምገርምሽ ነገር እኛ አካባቢ ኦሮምኛ አይወራም። ሰው እግር መጥቼ ነው ጓደኞቼ ጋር ተቀራረብንና ከዛ በቃ ማንገድ አልፍበታለሁ። ማሻአላ እኔ እንደውም አማርኛ ራሱ ብዙ አልናገርም ነበር ውዴ። መስዬ ናት አስተማረችኝ። አማርኛ ራሱ ብዙ አልናገርም ነበር፣ ስልጥኛ ነበር ማወራው። ባቅ ደስ ይለኛል። እኔ እሞክራለሁ፣ አሁንም እሞክራለሁ ኢንሻአላህ በድንላ ባላ ፍቃድ ኢንሻአላህ። አላህ ከሪም ነው። ራኒ ዱበዱ ማማ ዱበዱ ኡስታዝ ተኛ ዱበዱ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። እንዴት ነው? ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። መሲ ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ከኑ ያደታ የጎ ሰላምታ ጀደነ ከኒ ለመደስ ሲሉ የሮ ሐላ ነው ሻዳ ቀበዱ የሮ ሰላምታ ሲሉ ቢሱ አኩ ወይ ሲገመጪሳ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን ያ ረቢ ከይሪና ጉዱበቺሲ ወላሂ አላሁ አክበር ሄዱ እኔ ኮራ ገመዴ ከሰቱ ሚዲያ ከነራ አኒ ዲፈመና ጎዳ መስጊድ ከና ነብየታ ነመ ፋርሰኒስ jechuun jaalladhu namas immoo gadi qabanii ajandaa godhachuu kanas hin jaalladhu. Namoonni an jalqaba miidiyaa kanarratti namoonni an ijoollee islaaman taane namni hordofaa ture Masii fi Sumayyaaf kennaa ture. Namoonni No turkii shiiti mooyi. No turkiin keenya citaraanii. ታብታብ ያረጉ ታብታብ ያረጉ ሀዊ eenyudha ሀዊ gashi እንታራን gashi sagalee xaaf jedheen bar subbaa taa'e ሀዊ birraamo kennu sagaleen kon jiru amman dhaga'ama maama dura hin ciccita Hawi birraa galchi amman nageessu mudeetoroonni galcha ashaayee galchime kan isaan jedhan kana ijoollee waaqayyoos tokko galchi dhufanii waaqayyoon akarataniif amman hin jira kennu jirta maama amma maashaallah hedduunne korraasii gammade yeroo jalqabaatiif namni lammaffaa imimmaan buusee boo'ee fi Sumayyaa fi Masii kanaa jechuudha. Wallaahi Masii tilaantuma yaani shaahadaa yeroo qabattu isa qubni si hollatu dhiisi anaammoo onneen asitti na hollataa ture. Yaani wallaahi rabbiin ragaa kiyya taa'ee hirqifadhee taa'ee boo'aa ture jechuudha. Kan Sumayyaa torbee tokko fayyaan boo'e wallaahi rabbiin ragaa kiyya waan isin ajaa'ibu. Ihee lameen guyyaa tokko ni yaadatta ta'e Masii hin beeku gastii kennaadhuma akkasitti otoo teessanuu Abu Muazii fi Sheek Riyaadiin waan ta'e jettanii jennaan ibiddi wayiin itti qabatee bakka barnootaatii as bahee dhufee isin arrabsuudhaaf Ahmad Huseeniin arrabsuudhaaf fi gastii isaarra dhufnee seenne markaza keessaa baanee maan nuun jedhe beektu obboleewwan koo Islaamaatii fi waan kana isin yaadachiisa. Waan ergaa qabuuf maan naan jedhe Ahmad Huseen kennu hin beektaa Ahmad Ustaaz Ahmadiin isin hundinuu hin beektan. Isa nuyi isa arrabsinee situ nu arrabsiisaa amantii keenya ijoollee kana ofirraa bulookiin gootanuu maal jennee arrabsee xirri godhee gastiirra seenee arrabsee naan raanuu naan jedhe oo jennaan ijoolleen kun borga nama si caaluu maluu kana mataa keessa hakaayyannu hanga dandeessanuuni hamtuu dubbachuurraa callisuutu wayyaa nuun jedhu wallaahi hanga yoonaa hin dagadhu
harka keessa ta'u, arraba keessa ta'u, ija keessa ta'u hanga dandeessin of qabaa nuun jedhe. Hin dagadhu hanga yoonaa wallaahi nam tokko yoo shahadaa qabates hin faarsu yoo kafares ajandaa hin godhuuni hanga yoonaa barnoota sana fudhadhee nam tokko qeeqee hin beeku, nam tokkos arrabsee hin beeku. Siif galee alhamdulillah nama jala deemtu fakkaata masii baga gammaddee hedduu sii gammanne rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababaa keetiin ummatoota biloonaa namni siin qajeelu rabbiin si haa godhu gammachuu maatii keessanii taraa nu haa agarsiisu hedduu sii gammannee nama baratee rabbiin biratti nama baratee barsiisedha islaamummaa keessatti nama caalu hundi keenyaa obbolaan keetii hedduu sii gammannee alhamdulillahi rabbil alamin haala kanaan faayamtee naasi arguuni wallahi gammachuu addaati alhamdulillahi rabbil alamin rabbiin siif dabalu yeroo dhihootti atis namoota hedduu sababaa keetiin islaamummaa dhufanu abdii guddaa qabna baradhu nama jala deemtu fakkaataa keessattuu nu shamarran wanta xiqqootu nu jijjiira hin beektaa bakka dhaabbattuu fi hiriyaa dhaabbattu dubartiin nuyi keessattuu hiriyaa tolfanne bakka dhaabbannu tolfanne taanaan wallaahi laaziim wanti nu jal'isu hin jiru jechuudha. Amaanaa kee kaleessuma akkuma obboleewwan kee kara islaamummaa dhufanii yennaanii kennaa fa'i sumayyaa faqeeqxee irraa fagaataa turte sanatti bakka dhaabbattuu fi eenyu wajjin akka dhaabbattu situ beekaa rabbiin irratti si haa jabeessu jabaadhaa kennaa inshaallah gaafa dubbisaa siidhatu waliin nadhashee bi'iznillaahi inshaallah baga gammannee naaf nuuf jiraadhaa galatoomaa ishii sa'a tokko fayyaa taa'ee gastee eeggadha. Galatoomii haadha ukkuwatillee naaf jiraadha. Galatoom Raaniiti. Du'aa ibsaa naaf godha du'aa keessanii na yaadadha. Anillee nan godha rabbii na jabeessu. Naaf galatooma hundi keessan. Simannaan keessan baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee das na hidhee jira. Isa kaan immoo walumatti deebina yeroo bal'aa qabna waan ta'eef rabbi waliin nu haa jiraachisu. Masii yeroo kanatti namni mo'ate yoo jiraate akkuma hin gadda callifte sanatti yoo ati calliftee yookiin immoo ustee akkuma ati jette atuu ni beekta. Yoo calliftee wallaahi nama hunda mo'attee wanni gochuu dandeessa. Garuu wanti ati dubbachuu qabdu maali? Waan barnoota ta'u qofa. Nama qeequu fi nama arrabsatu hin taane wanni ati haasoftu wanti arraba keerraa ta'u nama waan fakkeenya taatu. Maaliif yeroo kana keessa wanti arraba keerraa bahu waan waraabamee bor ilmaan kee barattuu ta'udha. Ilmaan keetiitu maatii keetiitu atiitu akkoo taatee waan taa'udha. Akka durii miti laa. Yeroo duraanii baay'ee hin waraabamu. Hamma jechee ati tokko haasoftu waraabamee lafa sii ta'a. Wantoota as haasoftu arraba keerraa bahu masiitiyya ati obboleettitiyya. Hangafa kee ta'us quxisuu kee ta'us wallahu alam nu yeroo tokkooti. Garuu wanti arraba kee ta'u akka obboleettii tokkotti amanaa sii dhaamu ilmaan keetiif boriif yaadaa dhaloota kiyyaaf maaliin lafa kaa'a. Faamilii boriif gaa'ila kiyyaaf maaliin lafa kaayyadha. Maatiin kiyyaa arraba gorsanarraa barate fakkeenya maanirraa fudhate jechoo namaatiif dantaa hin qabaadhu. Jettee waan haasoftu sana miizanarra kaa'i ofitti himiiti aariidhaan hin haasa'in. Yeroo aartee dhoski obsi garaa kee keessa kaayyadhu. Miidiyaarraa fagaadhu. Ofidhi. Namni irra caalaan nama nafsee ofii lubbuu ofii hamtuurraa ofii dheedha. Beeki. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam namni rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanee yoo danda'e khayrii haa dubbatu yoo dadhabe haa callisuu jedhan. Sii gade namni amma fakkeenyaaf uummata tokko yoo ta'e gadi bahee dubbadhu siin jedhan itti muddi. Amaanaa kee itti muddii sanatti akka ati ittiin fayyadamne akka sirraa baran jagna taatee akka nu baatu abdii guddaa siif qabna. Namoonni fakkoonni an ilmoon too teessee fakkeenya sirraa fudhattuun barbaada malee ilmoon koo siin jal'attuun barbaadu siif agalu. Ani nama siichi dubartii miidiyaa irratti ilmoon koo laaltee jal'attuu miti. Musliim hamma ilmi kennaa taa'ee bor hiriyaa haadha isaatiin nama akkamii turtee taa'ee nama barachuu eeguudha. Dhalootaaf haa yaadnu yaabboleewwan koo. Kanaafuu arrabni hin fayyadu, arrabni eenyuunuu hin qajeelchu. Yoo nama fakkeenya taatanii nama barsiiftan yoo ta'e malee. Kanaafuu
ijoollee hedduu kara kiristaanummaa keessa jiru hedduu jaallannu hedduu kabajnu niin qabaanii soofii kootii hiriyaa kanaafuu bakka haa kennanu waan haasofnu haa beeknu isinii jedha isinirra dheeressa dhiifama naa godha galatooma caarraa naa kennu keessaniif. Inshaallah boleetti teenya rabbiin nu gargaaru hunduma. Galatoo miraaniiti wallahi yaada jijjiimaa daddabarsitee akkuma ishiin jette masiisii galee cal jechuudhaan mo'atta waa hundaa yeroo kana cal jechuudhaan kan si arrabsuus kan si faarsuus haala gaarii akkasitti dhiyaatus waa hundumayyuu cal jechuudhaan mo'atta. Si galee ati maalidha kaayyoon kee waan gaarii dabarsuu. Si galee islaamummaa kana bifa bareedaadhaan isuma ati dhugaadhaan itti amantee fudhatte kana dabarsuudha bakka. Zeeddoo dubbadhu. Ustaz Zeeddoo na dubbatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ililililil nerrama maal jannasi wallahi hedduu gammadee gammachuu koo ibsachuun dhufee maalirraa akka dubbadhu beekullee dubbillee beekuun beektanii waliin dhuftuudha. Meesiyyee koo baga nagaan dhuftee habiibtii hedduun si jaalladha. Ani ergasuma wallahi dasna jetta. Islaamummaa moo qabachuu keetti hedduu gammadee baga nagaan dhuftee siin jedha giiftii koo. Naaf galatoomaa dhokoo baga nagaan na eegde jedhama wayi. Baga nagaan na eegde. Ayya giiftii ana. Kannu awwaanan dhaamulleen qabu ustaaza jettee kaatee giiftii koo an gammachuu koo ibsadheedhuma mugabbu giiftii ana. Eeshi galatoomi Zeeddooti galat gammachuun kana caalu hin jiru barra obboleeyyan fi jabaadhu jechuun yaada gaarii kennuufiin kana kan caalu kennaa caalu kanuma galatooma namoonni itti dhiyaatan